Baabaa akkamittiin hin boonye dheengadda fayyite? Egaa amma fayyise. Akkamittiin fayyise baabaa dheengadda fayyite? Sigareeti. Baabaa quraana itti qaraa ittiin qaraa ture khalaas. Liina Liina baabaa bishaan firaa. Mana kana deebisiin. Fixiin baaba. Mee deem telefoona keenyaa barbaadi baaba mana kana keessa. Liina Liina Liina. Yaa Rabbi khali yaa Rabbi maalumaan balleessa yaa kanuma fayyite. Liina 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 way. Way jirunti yaa Rabbi khaliqa dinarraan guuttu yaa Rabbi khaliqa dheengadda fayyite. Ammaa sarrumaan tana duruutti deebisani. Kophumasii mana kana keessatti waan baaba. Dhiisi mee baaba. Mubarak dhiisi baaba. Liina. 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 Mee Mubarak baaba dhiisi mee dhiisi mee ijoollee tana. Dhiisi mee qabi qabi odhame ichi kaa qabichi bira taphadhu mee baaba. Qabi mee bishaan kana itti facaasee lafa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota kiyyaa kabajamoo fi qaqqaalii jirra jirtuun isiniin jaarra deebi'e. Ammallee achiin kaane shaamil ture jechuudha. Shaamil bakka dalagaa ture. Abdallaa dura dhufu jira jechuudha. Abdallaa irra bilbilee atoon dhuftu eessa jirtaa jennaan dhufuttiin jira kara mana naan jedhe daawwattoota kiyya dura irratti garuu dhiifama gurguddaa naaf godhaadha. Hedduu hedduu takka dhiifama naaf godha. Maaliif dhiifama nu gaafattaa yoo jettan arraan tana Abdallaa yeroo hedduu isaa fi shaamiliis kophaa isaattis ta'ee na dararame natti narratti cinqachuu jira jechuudha. Narratti dhiiga isaatii fi coraa isaa fixachuu jira Abdallaan jechuudha. Tara takka qixaaxamaa, tara takka hiraaraa, tara takka fayyaa dhabee tara takka an fayyaa dhabaa narratti hiraaru jira. Ammallee akkasumatti viidiyoo takka akka nama isa laalutti akkuma piraankii fakkeesse isarra dalaguuf deema. Waan akkanaa irratti maaliif daleeydaa jettanii natti hin aarinaa dhiifama. Akka amma akka nama dhukkubsatee du'u jiru summii nyaateetiin taha naaf rifatamoo tun gizee hunda jaarsa fi kana beeytee gizee takka takka laalanii maraammaruunis wooma jiraati daawwattoota kiyya ni laala. Yeroo hunda turnuma dhukkubsattii dhukkubsattuudha dantaa isiiti jee dhiisee na biraa deema moo jaartiin tiyya tun maaluma taatee ammallee mujirmoota haasidoota sanitu itti deebi'ee je'eeti naaf rifata waliin kan laallu taha daawwattoota kiyya dhiifama garuu hin rifatinaadha isarratti hin dalaguuf deema maaliin daleeydaa yoo jettan kunnoo aannan bootara bootara baawdara moo bootara baanan sanii ficaa jechuu aannan ficaati afaanin naqadheefi akka nama summii dhugee du'ee yookiin gaggabee jirutti nama sakaraata jirutti itti sakaraadha dhufutiin jira jee dafeetiin godhaa karaarra geetiin jira mana jala dhiyaadheetiin jira naan jee saniifuu nattiin aarinaadha aannan kan afaanin naqadheetiin asin gayyaase dhugaa itti fakkeesse akka minaanii firrifa taa'ii dhiiroo jee laala nafaana turaan isin jaa daawwattoota kiyya. Natti hin aarinaa garuu daawwattoota kiyya isaan laaluufi. Ijuma teessan duratti hin godhadha. Isin natti hin aarinaa isaan rifachiisa. Kanaaf nafaan tura Mubaarak hin himin tamaam. Aannan godhatte hin jiiniin. Maal jedhu jetti dabii. Karaa mana adeemuu ni erga. Akkas jechuun daawwattoota kiyya kunoo akka nama hamachi afaanii. Fayyaa hin fakkaadhu, mee na laala. Akka afaan cufadheetiin cal jee ciisa, kunoo aannanis karaa irraa hin fageessa jechuudha. Abdallaan ammoo hulaa dhaga'uu dhabu na faana tura. Mubaarak, ati akkattiin ciisaati. Tamaam. Akkattiin ciisaati. Kunoo akkattiin ciisaati. Si baabaan kee dhufe. Ummaan kee duutee jirti. Abdallaa, itti koottu dafii ji'ayyee. Tamaam. Umma, Umma ya, Ndoi. Baba, Baba, aseni tawe, tifanse. Lina duute. Maali maali? Lina duute. Linaan duutee maal taate baaba? Lina duute. Duute, kata ila. Maal taate, ati mana hin jirtu maara? Nan jiru, asan ta'u. Maal taate ree? Adura duute. Bishaan quraanaatti facaasa. Allah. Way mucaa irraa jirti kanaa inni asirra jirti. Allah ya Rabbi, Lina. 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 Way Kaate. way mucaalleen maali baabaa inni mana kana seen? Inni tokko sen. Na een seene mana kana? Taate Mubaarak, maal ta'e? Ati mana hin jirtu, maal taate sen Mubaarak? Mana jiru. Eenyu dhufe mana kana? Inni tokko hin dhufu. Akka mal lafa dhoyite? Eh? Mubaarak, baabaa natti gidi. Lafa dhooytee argattee maqadaa guutuu jala kaa'i. Way Shaamil mana jiru. Lina. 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 Way yaa Rabbi, Shaamil mana jiru, akka uumaan ta'a. Mee dhiisi Mubaarak, bishaanii miti, an akka uumaan godhe yaa Rabbi, yeroo hunda akkamatti hin diraramaa oola. Way Mubaarak, maal nu taate yaa Rabbi khaliqati, maal yeroo hunda akkumatti jireenya kiyya kun olumaa gad akkuma fiiguudha. Liina. Liina. Yaa Rabbi, akka uumaan ta'a. Mubaarak, baabaa eenyu mana kana keessa seene? Inni tokko hin sen. Mee wallaan. Naafi Liinaa fi naanii tattaa'u. Liina. Baabaa, maal taate, maal ta'e? Na lafatti lafarra gaggabdee ol baate firaasharra. Shaamila sin jiru, maalumaan godha yaa Rabbi khaliqa, yeroo hunda akkumatti hin diraramaan. Mina. Mubaarak, baabaa maa eenyu mana kana dhufeetti godhe? Shaamil dhufne Mubaarak. Bishaan tanaa watti facaasa. Bishaan kan quraanaatii miti, dhiisime Mubaarak kiyya baabaa. Kan quraanaati. Maal jettees bira isin maal jettee lafa dhooyte asitti baabaa? Inni baanaan jettee lafa dhooyte achirratti ol deebite. Akkuma lafa dhooyte? Yaa Rabbi haali maalumaan godhe yaa Rabbi, maalumaan naaf ala jireenya kiyya yeroo hundaa akkumatti olii gadi deemudha. Uma rakkachuudha, dheengadduma fayyite yaa Rabbi haali. Liina. Liina. Dhaquun facaasa. Egaa Mubaarak. Baabaa. Mee Mubaarak, mucuma san fidime yaa mucaa tanaan qabame yaa Rabbi haali. Yaa Rabbi haali akkoo maanta yaa Rabbi kiyya. Dheengadduma fayyitee gammachuun asluu galchitee mana kana deebisin. Mee Mubaarak fiditeen baaba. Mee deem, telefoona kiyya naa barbaade baaba mana kana keessa. Liina. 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 Yaa Rabbi haali, yaa Rabbi, maalumaan balleesse yaa kanuma fayyite. Liina. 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 Liina way. Jiru. Ifaan. Way jirunti yaa Rabbi haali gadi narraan guuttu yaa Rabbi haali. Dheengadda fayyite. Amma sarrumaan tana turu itti deebisani. Kophumasii mana kana keessatti waara baaba. Baba, boy. Baaba, akkamittiin hin boonye, dheengadda fayyite? Egaa amma fayyise. Akkamittiin fayyise baabaa, dheengadda fayyite? Sigareeti. Baaba, quraana itti qaraa ittiin qaraa ture khalaas. Liina, Liina, baabaa bishaan firaa dhiisi mee baaba, Mubaarak dhiisi baaba. Liina, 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 Lina. Liina. Liina, Liina, Liina. Mee Mubaarak baabaa dhiisi mee, dhiisi mee, ijoollee tana dhiisi mee, qabi qabi odhame ichi kaa qabichi bira taphadhu mee baabaa. Qabi mee, bishaan kana itti facaasee laala. Itti facaasaa qabaa qabe. Liina Liina Mubaarak mee mucaa tana qabe yaa baaba. Maal taate boo? Maali? Maal taate? Maal taate Liina? Maal? Eh miskiina wallahi Abdallah. Maal Liina? Wallahi miskiina. Dhugumatti akka xiliimaan buusu jirta amma ati. Ati maal taate? Fayyaa qabdaa jira? Fayyaa qabdaa Liina? Mubaarak. Ati fayyaa qabda? Daawwattoota biyya laala laala akkatti boo'e Abdallah. Ati fayyaa qabdaa Liina? Fayyaan qabee maal? Nagaa? Nagaan qaba gaa maal? Anis Hoo kaba'ee siifaa kottu. Harkan irraa kaasa kamma. Mubaarak. Mubaarak Mubaarakitti aare kaanaa miti. Ana mucaatiin godhadhe. Mirtaa. Ati fayyummaa qabda? Ni mi'aawu. Kan fayyaa qabdu kana godheera. Fayyaa qabdaa? Abdallah dhiifama as deem. As deem kan ilmoon harkaa qaba. Mee as taa'e kottu. Ati kottaa qabu waan fedhii naa beekti. Saayibaa mee olitti. Leesh baabaa katitti ni Daawwattoota keenya akkamatti harka kun imimmaan irraa bu'e wallaahi billaa imimmaan irraa bu'e akkasumaan billaa akkamatti harka kan fayyaa qabdu haliiba ijoollee fi gootee jechuun mana kana keessa wallaahi jadiidan irraa akkatti imimmaan na buufte agara wallaahi saniifu ani waan asirratti fidan waan takka waan hin murteeffadhu sun qaba nagaatti. Abdallah Muhammad. Abdallah. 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 Sitti haa ta'u. Oo yaa daawwattoota kiyya waa dubbiin akkaan jee miti wallaahi kun abbaa Mubaarak natti aaree jira. Uf akka naa rifatuun laala jeeti waan kana irratti dalage hundoo aaree kuti Abdallaan akkam kaffala yaa daawwattoota kiyya dhiifama garuu wallaahi hedduu rifatee garaan na dadhabeetiin ciisu jira wallaahi dila kana cufa gizee inni mimaan akka yaasu maaltu naa mala jee hanga inni hiraaru garaan na dadhabeetumaan kalaas firraa ciiseetuma garaa kiyyeef qabee imimaan isaatii fi dila inni waywaatu kana dhageeffachu jira. Tanumaa tana jidduu ammaas naa intalti tun hirriibaa itti kaate dila inni akkana waywaatu an oobseetumaan garaa kiyya qabadhee maamaa baabaa keerraan tana ni aarsina jenneen naaf Mubaarak. Akka inni nu rifatu laallenneeti akkasi kunnoo nutti aaree kuta. Mubaarakilleen waan ajaa'ibaa wallaahi ittiin himne. Ijoollee dhagaa haasawaan beeku kofte ni rafa jettee gaggabdee lafa dhoyte firaasha gubbaa dheeyxee ciistee jeeni sila akka isaatti silaa inni irraa fahame Abdallaatu irraa hin fahamini malee Mubaarak itti himee jiraa jechuu daawwattoota kiyya. Saniifuu dhiifama naaf godha isin garuu wallaahi inni dhiifama osoo naan godhin aaree kutee jechuudha. Mana manaa gabbee hulaa nu gaccufee kute osoon Abdallaa kootu jee isa yaamutti anilleen ka'eeti jala gabbehee ol deebisee akkasitti Mubaarak Mubaarak koottu mee akkasitti jechuudha Mubaarakiin gaafadha karaa inni kute haa ol seenu Mubaarak ala Mubaarak koottu haa Abdallaan eessa kute? Firaasha irra ta'u jira. Mana san dhaqee moo? Deemii yaami kottu mana san dhaqi. Ati Achiin jira. ati leesh ittiin himin beekaa ciisu jirti jettee narraa ittiin himtu ati. Eh? Aannan irra bubbuustee bishaan godhee. Deem akkas jiini narraa sassabi ummaa ta'e fi mana san bira dhaqi. Akkas daawwattoota kiyya Mubaarak ergeetiin jira ka'eetiin anis jala gabbehee mana san seenee jee mana san seenee firaasha irra taa'u jira jee. Akkasittiin mana san dhaqee ka'ee Abdallaa araarsee dhufa. Dhiifama naa godha daawwattoota kiyya. Bira dhaqeetiin dhufame.